بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. بلوغ المرام من أدلة الأحكام، guyyaa 17ffaa. كتاب الصيام. Bara 1000 fi ji'a guyyaa 17ffaa, ji'a 12ffaa, bara 1443ffaa hijiraa irraa بلوغ المرام من أدلة الأحكام، kitaaba الصيام. Kitaaba soomanaa keessa jirraa. حديث 636. Hadiisa 636ffaarra jirra. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: Aishaan irraa odeessa, Rabbi sirraa haa jaalatu, قالت ni jette: كان رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. كان رسول الله، ergamaan Rabbii ni ta'e. يقبل وهو صائم. يقبل ka dhungatu ta'ee jedhe، وهو صائم. Isin warri fuutanii hin jirre hin dhaga'ina, wanni dhungattanii hin jiru. Ka dhungatu ta'ee jette، وهو صائم، haala soomana qabuun. Sima dhungatee mi jennaan kolfi. Eenyu odeessaa hadiisa? Nama biraati miti, sima dhungatee mi jedhanii. وهو صائم، haala jaartii ofii illee soomana qaban illee numa dhungatan. ويباشر وهو صائم. Ammallee qaama isiillee qaama itti mamaxxansee dhudhungatee akkanatti itti maxxansuu illee ni danda'a. Jaalala edaatii dhungooni maaliin dabaltu, maal dabarti? Kanaafuu itti akkasitti taphatuun illee inuma ta'an, yoo ka of dandeettu, yoo ka waa balleessitu irraa fagaatuu qaba. ولكنه ولكن akkanaa jennu، إنه ergamaan Rabbi. أملككم لإربه. Laal, achi dubbiin هناك مربط الفرس. أملككم irra uf qabaa keessanii jette. Humna isaa, fedha isaa waan argetti hin bu'u. Ati dhudhungattee sooma keessa balleessinaa dilii jabduu daladdee beek. Kanaafuu humna isaa, fedhii isaa uf qabaa keessan ta'ee jette. Eenyutu akka isaati jette? Rasuulli uf qaba. ولكنه أملككم. Irra uf qabaa keessanii, irra uf qabaa keessanii jette. لإربه. Fedha isaa, humna isaa ka fedha uf sodaate irraa fagaatuu qaba malee wanni mana deebee dhungataa ooluuf illee hin jirtu soomana keessa. متفق عليه واللفظ للمسلم. Nafsiin tun ta Muslimiitii jedhe. Irraa fagaatuu qaba dardarrii akkas. Kanaaf warra akka manguddoo kanneen ka dafee waan balleessin yoo dhungatellee rakkoon qabu. Dardara akkasii yoo dardarri qabee danda'ullee yoo danda'a jechuudha. وزاد في رواية. Riwaayaa biraa keessa ni dabale. في رمضان. Ramadaana keessaa jee dubbiin. Ramadaanni waan jabaa miraati. Guyyaa jaartii teetii edamtee jennaan gabra bilisoomsitaa yookiin guyyaa 60 soomantaa yookiin nama 60 nyaachifta. Kanaatti maaltu si seensine? Akkuma lafti sii dhiituuf eeggadhu ofirraa. Aya. Dhunguma tana dhiiste dabale. Fagaadhu biraa yoo lubbuu tantee hin dandeenye taate. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. Akka nama ajnabiyyaa waliin mana seeneetiin ajnabiyyaa qabataa gali. Amma ajnabiyyaa way akkana ittiin seentuumi kophaa kee. Akkasuma galadhuun. نعم، aya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. Aya, Rabbi isaan lameen irraa haa أن jaalatu. النبي، اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbi. احتجم. Ni koobatee jedhe. Kooba. Abbo, koobaa kana jabaadha. Koobaan faayidii qaba. وهو محرم. Haala hidhannaa qabuun koobatee jedhe. Koobaa kana maleekan samii torban gaaf Rasuulli عليه الصلاة والسلام miraaba bahe. Ummata keetiidhaam jedhe, wanni dawaan godhamuu yoo jiraate kooba. Kooba samii tokkoffaatitti illee san dhaabanii, samii lammaffaatitti illee, sadaffaa, haga samii torbaffaa maleekan ni dhaabu. Dhiiga kan ofirraa, xurii ofirraa baasaa, hadiisa akka ajaa'ibaa qaraatanii. واحتجم وهو صائم. Haala soomana qabuun illee ni koobatee jetta. Soomana keessaa tan ammoo irra wal dhabanii, Bukaarifaatu sahii agatee, ammoo inuma koobatan jechuu, rakkoon hin jiru. رواه البخاري. Bukaaritu odeesse. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه. Rabbi isarraa haa jaalatu. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. Rakkoo beekaa wanni qilleensaatu. Naam. Aya. Akkam goona. Naam. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ammoo utubaa kana qabnee dhaabbanne. Yoo utubaa kana qabnee dhaabbanne nu haa dhaabbannu malee yeroon ta'e nu dhaabbatti. Inuma kuttii beekaa. Aya. Ayyee yeroon hin dhaabbatte. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أن رسول الله ergamaan Rabbii. أتى على رجل. Ataa ni dhufee jedhe alaa rajulin gurbaa tokko irra. بالبقيع. Baqii itti dhufee jedhe. وهو يحتجم. Haala inni koobatuun itti dhufe baqii hin beektanii bakka dirree jirimee tawwaalchaa warra muslima Madiinaa. Harka yaasaniirani. Harka maali? وهو يحتجم في رمضان. Gaafii qabdaa? Siif siin. Dura sagaleen cufamee amma deebi'eera. Oo, naam. Haaya. وهو يحتجم. Haala koobatuun jee. في رمضان. Ramadaana keessa. فقال. Faqaala ni jedhe. أفطر هاجم. Aftara furee jedhe haajimun. Inni koobaa ta'e. والمحجوم. Koobatamaanillee furee jedhe. Jalqaba Ja'far ibn Abi Xaalib ka koobatutti dhufee rasuulli ka koobuuf ka koobatullee furee jedhe. Jalqabatti namni koobuuf namni koobanne dhiiga xuuxaami. Kunillee keessaa xuuxaniimi. Jalqaba irratti akkas jedhe rasuulli ammoo booda ammoo ni haayyame. رواه الخمسة إلا الترمذي. Rahaa al-khamsa warra shantu odeesse Tirmizii malee jedhe. Naam. وصححه أحمد. Ahmad sahiha gatee jedhe hadiisa kana. وابن خزيمة. Ibnu Khuzeymaan illee. وابن حبان. Ibnu Hibbaan illee. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. أول ما كرهت. Awwalu dura maa kurihati wanni jibbame jedhe. Wanni jibbame dura jalqaba wanni jibbame. الحجامة. Koobaan. الحجامة للصائم. Koobaan nama soomanuu dura yeroon jibbame. أن جعفر بن أبي طالب. أن جعفر بن أبي طالب. جعفر الطيار جعفر بن أبي طالب. احتجم. Ni koobatee jedhe. Ihtajama ni koobate. وهو صائم. Haala soomana qabuun. فمر به النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii bira dabree jedhe. فقال. Faqaala ni jedhe. أفطر هذان. Jarri lameen kun furanii jedhe. Jarri lameen kun Ja'farii fi ka koobu sun furanii jedhe rasuulli. ثم رخص النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Eeganaa ni laaffise jedhe rasuulli. Booda irratti ammoo rakkoon qabu. بعد في الحجامة للصائم. Eeganaa eega gaaf dura akkas jedhe eeganaa ni haayyamee jedhe. Namni soomana qabullee koobatuu danda'a. وكان أنس. Anas ni ta'ee jedhe. Anas kaadima rasuulaatiimi ganna gam kaddame? Ganna 10. Anas ni ta'ee jedhe isaa ganna 10 eegalee ganna 20 rasuula bira ture. Ballageen jiru gisee san beek. Naam. يحتجم وهو صائم. Laal ni koobataa jedhe utuu soomana qabu. Maa rasuul jala guddatee bireen beeka. رواه الدارقطني وقواه. Ni jabeessee jedhe Daaraqutnii. وعن عائشة رضي الله عنها. Aishaa irraa si odeessa, Rabbi sirraa jaalatu. أن النبي اللهم صل على محمد وسلم. أن النبي ergamaan Rabbii اكتحل. Ni kuulatee jedhe. Isin keessa namni kuulatee dhufe jiraat? Haya, ni kuulatee. Atta dhiirri kuulattimi ijaayyuu isinii bareeda, ija isin qaraa kuuladha. Mee bor babbareedaa kuuladha, kottaa feegiisanii miti eh. Yana bifa namaa fuule malee. Maal jette? Ufii kuulatuu dandeettama, rakkoo qabda. Kama jalaa kana riddaa beek, akkana ija sii qulqulleessaa, ija sii bareechisaa, ija kanallee sii qaraa beek. Feesbuukiinuu ija nu wanna gate kuuladha eh. Maal bareeda original ilaala kuuladha. Isin martinu gurraachadha, kottafu ija keessan illee dawaa. Naam, dhala macallan manaa qabaami akkas isinif kuuladhu, kootu kaa ganama kuuladhu, maasha Allah. Naam, aya. اكتحل في رمضان. اكتحل ni kuulatee في رمضان, ramadaana keessa. وهو صائم. Haala soomana qabu. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. Sananni da'iifaa, yoo koobattillee rakkoon qabu. قال الترمذي. Tirmiziin ni jedhe. لا يصح في هذا الباب شيء. Waa takka illee kun sahihan ta'uu jedhe, amma koobaa wanni si dhoowwe hin jiru eh. Waalaikum salaam. Koobaa akkanaan bareeda isii qaraa jedhaa inni nu sii hadiisa biraa keessatti kooba maal dhukkubaaf jetta? اكتحل. Soomana keessa rakkoon qabu, hin koobatan, koobatu dhoowwaan hin jirtu. Kami ha'a kuuli kuulatuu baana malee koobaan baanu, koobaan tuqaan qabu ofirraa koobadha eh. Rasuul irraa tuqaa qaba, ammoo koolattu illee waan nunni si dhooggan jiru. Wo soomana cabsaa funyaan olin luqattaami wannaan atas kuulannaan maali wanni si dhiibu? Afaan dhiyaatu. Afaan iyyuu miti. Aya. عن ابي هريره رضي الله عنه قال. قال ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. من نسي وهو صائم. Namni irraanfate, dagate jedhe, وهو صائم haala soomana qabuuni, namni utuu soomana qabu irraanfate, maalta irraanfate? فأكل أو شرب. Dhukkee irraa kaasee nyaatee dhuge, nyaatee akka ajaa'ibaa deeqifate. فليتم صومه. Foonfa nyaatee istikinii qabatee deeme jechuudha. Haya, وهو صائم haga haala soomana qabuun. Naam. فليتم صومه. Soomana isaa haa guuttatuu jedhe, Rabbi isa nyaachise. فإنما أطعمه الله. Rabbi isa nyaachisee jedhe. Rabbi laal sii beeka, yoo si'ii miidhamtee tufa si nyaachisee, si irraanfachisee, yoo si'ii quuftee qaabatte. وسقاه. Rabbi isa obaasee jedhe. Egaa inni nyaatee irraa booda ittiin himanuu yoo argite maal? A'a, itti himta. Ati yoo beekte maal, yoo beekte itti himta, eenyu jedhe? A'a, ati nama waa onna soomana qabda jettee itti himuu qabda, maal itti cadhifta? Magarii aara. Yoo kasun qabee kan nyaatu eti kama namni sinsalaan laan haalafti bariitu jettanii miduri, namni gariin subii dhiyaatee simbirallee woccuu dhaga'e, laan xiqqoosii xiqqoon geenne raf ufiin hin jenne, gisee salaata guddoo itti oo'in. Haya. متفق عليه. Bukaarii Muslimtu odeessee jedhe. وللحاكم. Haakimiif ni jira. من أفطر في رمضان. Namni soomana keessa fure. نسيا. Irraanfatee, irraanfi, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. رب، نعم، آية. فلا قضاء عليه. Qadaallee kanfaluu jedhe. ولا كفارة. Ammallee sattartiin hin jiru, kaffaartaan hin jiru. وهو صحيح. Sahiihaa jedhe, ayye fayyaa. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه. Rabbi sarraa jaalatu. قال. قال ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. من ذرعه. Namni isa mudditee jedhe. Mudduu beektanii maal nama isa muddite? من ذرعه القيء. Haqqee akkam nama gooti yeroo si kenniti u'uu jedhaatu uttaalta beek. Namni isa muddite haqqee isaan haqqee daftee uttaalti sirraa beek hin dandeettu, ciniinnattullee hin dandeettu, ilkaan soddomnillee haqqee gad hin deebisuu jedhan. Akkasuma akkasii namni isa muddite haqqeen haqqisaan yookaan haqqeen. فلا قضاء عليه. Qadaan qabu, qadaan kaffalu jechuudha. ومن استسقاء. Namni garii ufaqqisiisaa mi, namni ufaqqisiise ammoo فعليه قضاء. Qadatu irra jiraa jedhe, qadaa kanfala. رواه الخمسة. Warra shantu odeessee jedhe. وأعله أحمد. Ammoo Ahmad illa tuqaatti godhee jedhe. وقواه الدارقطني. Akkas ammoo Daara Quxurii inni jabeessee jedhe hadiisa kana, yoo ufaqqisiifnaan ni kanfalta. Yoo gaggabe maal tarii waa nyaataana. Duuba achii duuba ka'ee soomuu qaba. Ee, soomuu qaba, waa nyaate. Nyaanni hin gaggabe. Ee, yoo baay'ifate hedduma jira. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. Yoo inni dhibameeti ofirraa deebi'ee fure malee, naam. أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم، نعم. خرج عام الفتح. Karaa janii bahee jedhe bara Makkaan banamtu. Bara hagam banamte? Bara saddeetaffaa. Keebaroo bara kam cabe? Eh? Bara 7 kasi, naam. إلى مكة في رمضان. Ramadaana keessaa gara Makkaa gaafsa ni bahee je soomana keessa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, naam. فصام. Ni soomanee je. Deemsa guyyaa 9tii beekaa Makkaa Madiinaan jidduun inuma soomane Rasuulli. حتى بلغ كراع الغميم. Haga bakka Kuraa Algamiimii ge'utti, maqaa bakkaati Kuraa Algamiim, haga achi inni soomee je. فصام الناس. Ilmi namaallee ni soomane. ثم دعا بقدح. Qadahiin. بقدح. Weelkaa yaamate Rasuulli, amma weelkaa bishaanii yaamate. من ماء. من ماء, bishaan irraa walli mufakkeessinaa mire, bishaan yaamate. فرفعه. Ol fuudhe jedhe. Kunoo akka argaa jirtanimi ol fuudhe. حتى نظر الناس إليه. Argaattanimi, haga namni gara isaa ilaalutti soomanaa beek lafti akkana ol fuudhe. فشرب. Ni dhugee jedhe, bismillah. Aya. ثم قيل له. Eeganaa isaan jedhan, Rasuulaan jedhan, amma Rasuulli mul'isee dhuge bishaan. ثم قيل له بعد ذلك. Eega Rasuulli dhugee ni jedhan. إن بعض الناس. Laal, achuma keessaa garii إن بعض الناس, gariin namaa jedhanii Rasuulaan, gariin namaa beeka waadidu jira, rincicee hin rincica namni gariin. قد صام. Soomanee jedhan. Laal mee, Rasuula ol qabee haa namni sila لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة mi gariin amma asiin baanee sa'aatii furiitii nu nugge beasiraan booda yeroo nu inni soomane jedhanii Rasuula himan, gariin furuu dide gariin. فقال. فقال, ni jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. أولئك العصاة. Ormi su orma na kallafee jedhe. أولئك العصاة، أولئك العصاة, warra na dide jedhe. أولئك العصاة، أولئك العصاة. Ormi sun orma na didee, na didee jedhe. Kunoo Rasuulli nuu namni miidhamee jennaan furee miree rakkoonuu namni miidhamee jennaan beek nama huccuu irra qaban gaggabee beelaan ati ammoo yoo imaltu illee deemteeti dandeettii qabaatte rakkoo hin qabu. وفي لفظ. Lafzii biraa keessatti. فقيل له. فقيل له, isaan jedhame, inni nu Rasuulli nu wanni bisaan ol qabee akkana dhugeen maali, Rasuulaan jedhan itti dhufanii. إن الناس. Ilmi namaa jedhaniini. قد شق عليهم. Isaa irra jabaattee jedhan, ummata irra jabaattee jedhanii rasuula himan. قد شق عليهم الصيام. Soomni irra jabaatee, namni gaggabee kaan achitti huccuu irra qaban, kaan achi kufe, soomni irra jabaatee jedhan. وإنما ينظرون. Bari وإنما ينظرون, isaan eeguma jiranii jedhan. فيما فعلت. Waan ati daladde sima eegu jiranii. Way osoo rasuulli soomanaan jiru furaniire bee, namni cinqame, namni soomanni itti jabaate, waan ati daladdu keessa si eegu jiranii jedhan. فدعا بقدح من ماء. فدعا, ni yaamee jedhe, weelkaa bishaanii fidaa jedhe. بعد العصر. Laal dubbii silaa eega asraati booda, asraan booda furiitu nu dhiyaateemi. بعد العصر, asraa eega asraatii jedhe. فشرب. Ni dhugee jedhe, dhuguu qabnaa fireen. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. Naa ati nama laaltee nama deemtuu ittiin jabeessitu, rasuula eegaaranii rasuulli fureeti yeroo naa dhiyaatte illee hin jenne. Ati sa'aatii tokkoo gahuu hin dandeettu, beektaa rakkoon si jiraate. Naa. وعن حمزة بن عمرو الأسلمي رضي الله عنه أنه قال: قال, ni jedhe: يا رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. يا رسول الله jedhe. إني أجد في. إني أجد في, an ufii kana keessa ni argaa jedhe, ufii kana uf keessa argaa jedhe. Waa uf keessa argaattanii ammasi maal argaatta? Amma darsa qooqa argaattamoo, beela argaattamoo, laafintii argaattamoo, dadhabiitii argaattamoo, nashaaxa ilmii argaattamoo? Waa uf keessa argaa beekaa ilmi namaa kun. An uf keessa argaa jedhe. قوة على الصيام. Dandeettii uf keessa argaa jedhe. Sooman irratti nan dhibdu, imaltuu illee deemnaan gariin beektanii asii Taayiwaan illee dhaqee jennaan dadhabee jedhee, humni namaa kun garagaraa beekaa. في السفر. Imaltuu keessatti illee humna kiyya argaa, humna kiyya argaa jedhe, wamaa natti ulfaatu. فهل علي جناح؟ Diliin ammoo narra jiraa jedhe. Ni gaafatanii beekta, waan takka yoo ka diliin jiraatu furuu fi sahaabaami irra kuttu. Naam. فقال رسول الله: اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaa rabbii ni jedhe: هي رخصة من الله. Yoo imaltuu deeman soomana furuun laafitti rabbi irraa ta'ee jedhe, rabbitu isinii laaffisee jedhe, laafitti rabbiin irraa ta'ee jedhe. فمن أخذ بها. Namni laafitti rabbi sii laaffise, namni sii qabate, فحسن. Gaari, laafitti rabbi sii laaffise qabatutu irra gaari, gaariidhaa jedhe. ومن أحب أن يصوم. Namni ammoo ni soomanaa dandeettii qaba jedhee namni jaalate, فلا جناح عليه. Ammoo dilii hin qabu jechuudha. Dilii illee hin qabu, ammoo kamtu caala? Furuma santu caala. Ruksaa san qabatu caala. Inni kanfalte sanumatti xuuffame dhaqqa kanfalu jedheet. Kanaaf namni gariin soomana, ammoo yoo ooltellee dilii hin qabdu. Naam. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. وأصله في المتفق عليه. Asli ammoo hadiisa kanaa Bukaarii Muslimiin keessa jiraaye. Naam. من حديث عائشة. Hadiisa Aayishaa irraa. أن حمزة بن عمرو. Hamzaa ibnu Amri. سأل. Ni gaafate. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال, ni jedhe: رخص لشيخ خبير. رخص, hayyamni ni godhamee jedhe, لشيخ خبير. Sheekh jechuun ما معنى الشيخ؟ Amma لشيخ كبير jedhe. Sheekh kun maan eessaa nama seenti beektanii? Jaarummaa tanarraa seente. Ganna 40 irraa si seente sheekha taata. خبير jechuun amma eegachi kuttee dadhabde yookiin na beektan, namni yoo jaarre beektaa, namni dhuufuullee qabatee hin danda'u, gattaa'ee hin danda'u, beela hin danda'u, sagaleen tun sooqidda, nyaanni kun sooqidda qaban qabu illee hin beeku, kuskuseen dhadhammi illee irraa deemti. Jaarsa manguddoomeenii laaffifamee jedhe. Maaltu laaffifame? أن يفطر. Nyaatu nyaateeti soomana keessa nyaatee maal ta'a? ويطعم. Nyaachisuu, nyaatee nyaachisa. Maal nyaachisa? ويطعم عن كل يوم. Cufuma guyyaatu ni nyaachisaa jedhe. Soomanni guyyaa 30 ta'e cufuma guyyaatu miskiina hiyyeessa tokkicha nyaachisa. مسكينا. Ee, kunoo nafaqaa fudhatee, qariyaa fudhatee, guyyaanuu miskiina tokkicha, hiyyeessa tokkicha nyaachisa. Bas, nama fayyaan isaan kajeellamnellee akkas. Namni garii kan dhukkubni isaa hin kajeelle, fayyaan hin kajeellamne jiraami, sunillee akkasuma guyyaan nama tokkicha nyaachisa miskiina. ولا قضاء عليه. Ammallee kafaltii isa irra hin jiru jedhe. Irma callaa fursiisamu. Dhiiruma calla, eh? Guyyaa galgala callaa irraa fursiisamu. Guyyaa Nyaa hin fudhate jechuun waan isaa ga'u. Akkuma namni soomanutti, namni soomanu dubarraa gam nyaata. Guyyaa tokko jechuun waan si barbaachisu faxaraa fi suhuuraa fi kana fudhatta jechuudha. رواه الدارقطني. Daaraa Quxuniitu odeessee jedhe. والحاكم. Haakim illee. وصححه. Sahiihaa jedhe. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه Ayyee. قال: Qaala, ni jedhe. جاء رجل. جاء رجل، gurbaan tokko ni dhufee jedhe. إلى النبي، اللهم صل على محمد وسلم. Gama rasuulaa dhufee jedhe gurbaan tokko. فقال: فقال، ni jedhe. هلكت يا رسول الله. أهلكت. أهلكت يا رسول الله. An halaakame, an bade, an bade jedhaa dhufe rasuulatti. Halaakame, an bade, an bade yaa rasuulatti dhufe. أهلكت, ani halaakame jedhe. هلكت. Ka hamzaa qabullee jiraami moo halaktuma? Hundinuu halaktuma, halaakame, bade jechuu hamzaan qabuun. قال: قال، ni jedhe. كلام. Hin qabaame, rakkoon qabu. Istifhaama jechuun waa barbaaduma, hamzaan sun waa himteefti. نعم. قال: قال، ni jedhe rasuulli عليه الصلاة والسلام. وما أهلكك؟ Maaltu si halaake? Maaltu si balleesse? Ati namni badee ani badee yoo jaa dhufe, maaltu si balleesse jedhanii gaafatan. قال: قال، ni jedhe. وقعت على امرأتي. Jaartii tiyya irra bu'ee jechuun itti eda'amee jedhe. Kunoo kanaafuu warri dargaggeessin irraaf qabdanii hin dandeenye dhungatina wanni jennuuf kan aadaa akkanuma laalee jaartii ofii akka waan adda argaaru irra itti eda'ame. وقعت على امرأتي في رمضان. Ramadaana keessa itti eda'amee jedhe. Halkanuma guyyaa itti eda'ame namni. Guyyaa. Guyyaa miti, halkan. Halkan. Ee. Halkan qarana dhowwaa. Uf shakkee mulumarraa kakate. Soomanni kan seenan bee namni gariin namni ni lubbuu fi hin danda'uu bikkee halkani guyyaallee haga sun irraa kakate. Galgaluma ji'aani kilkillee gootee miila adii kana argeeti. Silaa utuu mee halkan kakatuu dhabaate rakkoo hin qabu. Ji'a san guutuu fi irraa kakate. Kakatee galgaluma tokko si afoo akkana deddeemtee itti edame. Achii fiigaa dhufe. نعم. فقال: فقال، ni jedhe. هل تجد ما تعتق رقبة؟ Gateetti bilisoomtuu argattaa jeen, gabra bilisoomsii jedhe. Laal, jaarti matantee rabbiin yoo bakka ati haraam ofirra gootee itti edamte waan guddaa sirra qaba. هل تجد argattaa jedhe. ما تعتق رقبة؟ Gateetti waan furtu argattaa jedhee gaafate. Gateetti furuu dandeettaa jedhe. Gateetti jechuun gabra argattaa, bilisoomsitaa jedhe. قال: لا. Hin argadhuu jedhe, hin argadhu. فقال: قال، ni jedhe. فهل تستطيع dandeettaa jedheen, ayyee. أن تصوم شهرين متتابعين؟ Laal, waan ajaa'ibaa! Ji'a 2 wal faana osoo yoo guyyaa 58 oltee harka furtee deemtee 60 deebite, guyyaa 60 soomantee dandeettaa jedheen. Inni irraa kakatee beektaa kakuusaniife yoo guyyaa itti edamtellee akkasumaami. Inni guyyamattuuf shakkee halkanii guyyaa itti kakate irra halkan itti eda'ame. Naam. Qaala laa. Wanni isa cinqe amala ufii namni beeku beektanii waa irraa fagaatuuf yoo kakate uf jabeessaaf kakate inni. Yoo akkana ufi callise guyyamaa itti da'aa jedhee uf sodaata. Halkanii guyyaallee ati naa haraam jedhee haga soomanni kun eegamu. Naam. Qaala. Qaala ni jedhe. فهل تجد تطعم فهل تجد Maal jedhee? قال لا jedhe qaraa. Soomana ooluu dandeetta jennaan. Wannummaan kanaan nagahee sooma guyyaa takkatti iyyuu dadhabee itti edame yoo ji'a lamaa ta'e maal ta'e du'uu malee maali namni kun ji'a 2 yoo ta'e ta'an sila wannummaan waan kana na qunnamee sooma keessa eessaa danda'e ati beektaa waan garii yoo ofirraa mormanne yoo akka ummata keenyaa cadhistanii hoolaa taatan beektan waan garii waan mormattee ofirraa deebiftu jira rasuula bira taa'ee mormata gateettii tiyya tana malee hin qabu jee hayyee guyyaa 60 walitti dhaabdee sun qara maaltu kanaan nagee jee qaraa soommanuma dadhabe haaya yoo waa gaafatte wanni gariin beesii baate yoo ofirraa cadhiftee baadhattee galte fe'aa sitti taati naa. Qaala. Qaala ni jedhe. Fahal tajidu. Argattaa jedheen. Maa tutcimu sittiina miskiinan. Laal miskiina 60 waan nyaachiftu argattaa jedhe. Miskiina hiyyeessa 60 walitti qabdee. Qaala laa. Hin argadhu jettanallee. Ajaa'iba. Thumma jalasa. Ni taa'e. Ofirraa deddeebisee miree cal jedhee rasuula bira taa'e. فأوتي النبي اللهم صل على محمد وسلم. Rasuulli ni dhufamee jedhe. بعرق. Hankaabboo kaan zambeelii tokko baatanii fidanii rasuula. Hadiyyaa rasuulaa fidan. فيه تمر. Timira zambeelii guutuu fidaniif rasuula. فقال. فقال ni jedhe. تصدق بهذا. Ayyoo rasuulli illee itti isaaree gurbaan kun haa kaffaartaa kan hoo kanuma ofirraa kan faladhu jedheen nyaachis jeen nama 60. فقال. فقال ni jedhe. أعلى أفقر منا. Nama narra miskiina sadaqadha moo nama naa oliitti sadaqadha jee gaafate ammallee laal argatellee sila nama naa oliitti sadaqadha moo nama narra miskiinaatti sadaqadha moo nama naa olii nama narra miskiina ta'in jedhee. فما بين لابتيها. لابتيها argitaa kun gaara kana laal jee gaara katta dhagaa gaaraa kana katta gurraa ga madiinaa kana gamaa jidduu kana waan jiru jedhe gaara lamaan kana jidduu jedhee. أهل بيت. Warra manaa keessaa jee warri mana tokkollee. أحوج إليه منا. Wallahi waan gaara lamaan jidduu katta gurraa lamaan kana jidduu ganda manni tokkollee kan nu caalaatti hajamu hin jiru jedhe namni martinuu nu caalaa taa jira namni naa gadi hin jiru jedhee nu sadaqan gaara lamaan kana jidduu gandi naa gadi hin jiru jedhe natu nama kana hundaa gadi. رسول فضحك النبي اللهم صل على محمد وسلم. قربا عجائبات كل في رسول مي اوفي تنلي في الدفتشو هدامك هايا حتى بدت انيابه حقق قرفو الرسول مدتت اتندل دل الرسول تقول في مالي سلا ما فكر شريعه بل اكل جنة لله ما مدورتات ثم قال يا رسول الله عليه الصلاه والسلام اذهب فأطعمه أهلك. هيا ورمكيت النيات ورمكان كينيا جديد. رواه السبعة واللفظ للمسلم. ورة تربطو ديسجي لفظ انت مسلمي دي كونوا أكنا ديرتين.